Biyya akka fakkeenya Ameerikaa, Eeroop namni jirtan kun garaagarummaa hedduu qabdan. Kanaaf waan biraatiif miti. Hundi isaanii warra biyya Arabaa jiru. Okay. Okay. Dhageeffadhaa warri shamarranii. Birrii keessan haadha tiyya, ትንሽ abbaa ጣንሽ kiyya, ማሬስቲ maal kiyya hin jedhinaa. Isin warri shamarranii haati teellee abbaan keellee waa takka waa takka waa takka waa takka haga ati birrii qabduuf malee obboleessa kee ka dhabaa dhabaa biyya keessa rakkataa jiru irra fedhan malee si'ii birrii qabdu sin fedhan. Kan akkana jala murii irra gawwaa akkana awwaali gadi dhageeffadhu fadhu aadaa bira gadi sin bu'u. Haadha tiyya, obboleessa kiyya, akaakayyoo kiyya, maal kiyya ofirraa dhiisi. Jireenya dhugaa biyya kana dhuftee gaafa biyya kana dhufte argita malee biyyan baa keessatti wallaahi alaaziim wallaahi summa walla haati tantee haati si dhalte argite abbaa kan keetiif haadha kee caala wanni sitti aanuun jira. San booda bar yoo ta'e obboleessaaf obboleettii kee achirraa immoo fira kee adaadaa kee warra akkas akkasiisanii kasitti aanu saa walala. Saa hayaati? Saa filanaa masakkartaatiin tuni bara. Sa, sa. Ina kasitti aanu silaa haadhaaf abbaan kan kee kasi dhalan sun siif galee osoo waggaa 12 13 biyya Arabaa turtee dhufte adallam si'ii biyya tana galtee dhabde dhiisi si'ii biyya ambaa san teettee birrii erguu fi dhiiste haadhumaaf abbaa kee kana quba sin qaban. Quba sin qabanii kan akkasuma fudhu hin sobamini hin shawwadamini. Birri illee hin qabdu. Biyya galtee jaarsi kee sun illee osoo waa qabdaa siin jedhe ati homaa hin qabdu. Waa takka hin qabdu. Maatii maatitti hin gorre, jaarsaa jaarsatti hin gorre, qabeenyaa qabeenyatti hin gorre, waa sadi wal bira dhabdan shamarran biyya Arabaa jechuudha. Laa hin gargaarinaa jechuu miti kaa. Namni garii laal maatii keessa amantanii maatii amma maatii keessa amantanii maatii amma bilbila na fakkaatin haasa'in jechuudha. Keessattuu jechuu keessattuu haadha tiyya addaan nun baasin naaf iyyee teenna. Ani obboleeyyan tiyya haadha tiyya teessanii adda ba'a jechuun miti na dhageeffadhu. Haadha teessanillee yoo taate abbaa keessanis yoo ta'e birrii akkana lakkooftee 10,000 10,000 20,000 30,000 5,000 lakkooftee harkarratti haadhatee abbaa keetitti irra itti kennurra birrii 5 argitee waan tokko bitii fi kenneefi. Isa turre wayya maaliif seetan ati birrii 20,000 osoo waa takkaan bitadhu amma fakkeenyaaf 20,000 haadha teessanii ergitanii haadha tiyya soofaa manaatiin naa bitadhu haadha tiyya akkas godhi osoo jettaniin 10,000 20,000 itti kennitanii guyyaa 15 keessatti humni 20 sun hin jirtu maaliif beetanii kana ka godhan isaan illee jaalataniitii miti. Laal kana kana osoo bunatti osoo jedhan sukkaara osoo jedhan san osoo jedhan kana osoo jedhan 10,000 isa osoo luqqisa osoo luqqisan keessaa fixan osoo waa ati jettee sana hojiirran oolchan jechuu dhugaa isin hin jedhu. Kanaafuu haadhumaaf abbaa keessan sanuu birrii itti kennurra waan tokko bittanii yoo dandeettan bittanii fi erguu yoo dadhabdan bittanii fi yookiin nama waan san gochuu danda'u bittanii itti kennu malee maatiin gaafa birrii baratee gaafa birrii barsiistanii achi irraa oorgatan maatima keessan kanatu bakka duraanii isin hin kenne isiniif galtee. Obboleeyyan lama yoo biyya alaatii qabaattan fakkeenya mee ofumarra ilaala obboleessa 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 dhiiraa yoo biyya tokko biyyooyiitii qabaattan isa sanii irra godhammoo si'ii irra godhan. Isa sanii irra yaadammoo si'ii irra yaadan. Waanuma fedhellee ta'u ilma dhiiraa sanii irra waa godhuufi yaada maatimmaan kan kee kaatu sirraa irraa dhalatte kunuyyuu. Birriin 20,000 maallaqa ka'ette kun maallaqa yoo hin taane mi'atummaan hiyyeessa tokko dhaqii qarqaariitiniin kenniif 100,000 20,000 dhiisiitiniin birrii 20 namaan kennitu ati amma yoo ta'a kana jettu 20,000 maallaqa maali tujjaara keenya maashallaa. Keessattuu warri jaarsa qabdan jaarsa birriin ergina. Subhaanallah. Saadiyyee galatoom. Keessattuu warri jaarsa qabdan. Warri jaarsa qabdan. Subhaanallah. Warri jaarsa qabdan hin baantan. Yoona kan biraan hojii Nama jaarsa jaartii waliin hojii Mina gabbaachuun. Mina gabbaachuun kamaaliiti dhugaa rabbiiti. Wallahi dhugaadha. Isiin biyya arabaati gubattee gubattee Asitti fiddi. jaallatee jana jee. Inni asitti laa birrii isiitiin shaayii buna hee helaa holoo helee walawwal. Mina hin dhageessatti. Hin dhageettu wallahi dubartiin kun. Wallahi hin dhageettu. Gurri sii gurra hin daanqoo xiis. Itti waa biraa dubbatti. Gurra lubbuu beessa miti gurra. Ka biraa immoo warri shamarranii dhageeffadhaa ammallee gurri takka takka isinitti hima dhageeffadhaa isin. Isiniin kun garii ofi kolfitu. Argitee? Laa dubartiin tun laa illa gara laafummaa isaanii laa koomentii illa gara laafummaa isaanii laa koomentii ji'a 2 ka ji'a 3 ka ji'a 4 kana ergitee dubartii walirra kaattee kana naa biti kana naa bita yoo jedhanii xiqqoo hanqate ammallee dabal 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 manni sun hin jiru birrii sun hin jiru. Isinii galee manni sun hin jiru birrii illeen hin jiru. Dhugaa dhugaa. Isiniif galteemi? Mana namaa suuraa kaasu. Kanaafuu gariin fa'aa mana namaa suuraa kaasanii sii bite jedhanii itti ergan jechuudha suuraa jechuudha. Ka biraa immoo waan biraa dhaamsi biraa ka isiniif himuu barbaadu. Shamarran biyya Arabaatu. Itoophiyaa keessa laa tujjaarri habtaamiin musliimaa jechuudha. Habtaamiin musliimaa isiniif galee ibsa abbaa jaalalaa natti hin ergatiin inni irraa deema ati girgirrii qabda. Ibsa abbaa jaalalaa irraa hin qabu. Dhageeffadhaa. Ibsa abbaa jaalalaa atti laakibbinyi bannaatti hin ergatin. Haya mee maaluma jette? Qashtiiti. Qashaati. Egaa. Maal Ijoollee waa gorsu jira. Ana harka balleessu. Ijoollee gorsa tiriisi gorsi waan hin jirtu amma naaf si wal taanati dhaggeeffadhu. Keer inshallah. Ati dura anaafat dura wal baxabban alaa. Keerii walitti hin qabu. Ibsaan irraa taa'e. Laan naaf iyyee dubbiin akkasii dhaggeeffadhu. Simboonsa simboonsa wallaahi simboonsa. An sirra dabreetin harargee guutuu boonsa harargee guutuu. Yaara niiti. Kallii wal darbuu Oromoo guutuu boonsa jedhe. Oromoo guutuu maaltu boonsu dhagee jaarti. Si takkitti boonsinaan naaf yaaruu yaadammaticha. Takkaa Khadiir yaaruu yaadammaticha yaara ni isin jeen beeku bara. Ana laalgaa. Wallaahi bara. Akkanaatti isin qabnaa jee gise gise. Amma waan asirraa qabe kayattu kana dhageeffachuu isa kana yaade. Eenyuun? Ani ka kolfa kee jettu kana dasna jedha. Laa ilaaha illa. Khadiir hoo maaltu dassi jaa Khadiir? Waa hunda. Waa hundaa. Waa hunda. Ati maa gaaffii akkana na jabeessite yeroo hundaa? Waa hunda jechuun namni dadhabina qaba. Dadhabina isaatti sinuma feeta. Ni fedha. Meesha gisa gisa ka tuu jee mee fira. Jedhu hin jedhu hin jedhu na keessa haaftu hin jedhu hin baasu. Garuu Khadiir yoo tan akkas ilaaleeti gaafa achi jirtu sana akkatti tottolfattu uu uu jee lola akkam. Baala. Si Khadiir kun Khadiir kun jaartuma isaatu amma argeessi duraanuu hin jiran namni tokko gomaddii jirtu mul'atu oguma halaala irraa gortee haala sitti mul'ataan sun dhuguma wallaahi watallaahi. Barni lolaa bar mana tokko jalaan jiraani inni nan argu. Wallaahi jaartii tiyya bar keessa wal taasisa jira guruutti. Silaa ibsa uumamaan hatta hatta sillee yoo taate dhaggeeffadhu. Dubartiin takka yogguu dhiira wajji jiraattu argitee ofii amma fakkeenyaaf ganama yoo kaate nyaata ka godhu isii mana ka sirreessu isii uffata ka miiccu isii osoo kana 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 jettu laaqanni itti ga'ee dhageeffadhu. Ati yoo taate yookiin teettee bilbila laalta yookiin dalagaaf biraa kutta nama san. Isii sunis hin teettu osoo kana kana jettu laaqanni gaa laaqana sanillee amma dhufe inni jedhe osoo jettu ammallee laaqana sanitti kutti. Yoo inni kutu ammas meeshaa san fuutee kaan sirreessitee maal osoo itti galgalitti gaa. Eessaan guyyama kana itti mijatamee dubartii ana qofa osoo hin taane dubartii kamiyyuu jechuudha. Warri dhiiraa kana wanni isaanii beekuu dadhaban. Laal ka biraa immoo dhiirri rakkoo rakkoon dhiiraa guddaan jechuudha. Amma kabiraa dhageeffadhe. Rakkoo dhiiraa jechuun rakkoo Rakkoo keessan jechuudha. Rakkoo hajji rakkoo dhiiraa jiru. For me not Kadir. Ibsa. Leesh leesh kadiriin bichaa keessaa harkisee baasa akka eegeetitti leesh. Maal jettu ani rakkoon qabu gaan amma dhugaa namni barbaadan. Dhalaan takka rakkoonatti himattu. Jaartiin tiyya rakkoonatti himattu. Dubartiin rakkoo hin himattus himachuu baattus argitee ati rakkoo tokko inuma qabda. Garuu ilmi namaa rakkoo san guutuu qaba osoo hin taane rakkoo san hojii jaaladhaadha. Meenaa fi adda duniyaa boru akira. Sii fi Kadir wajji jirtus liibii tanarra wajji seenne anis si arge gaafa Kadir wajji liibii jirtu hofiyyaa tanoom kaattee beekte yoom qabisa kanaa kaattee beekte shiita gashee tokkoo fi wanni gashee tokko liibira teessa mee haqa himan adda firummaan hin baddu dhaggeeffatu haqa himan dhageesse garaan hin diddu wallaahi adda duniyaa boru akira. Ino wajji Ibsaa sobi waan jedhu kan kakatin. mee dhugaan baana wallaahi wallaahi maaltu gaafa san maaltu gaafa san akkatti firraasi darbee wanni ibitti keesse ano shagoo jechuudha taphataa jeessin nan Sobiin kijibin. Saa billichi yaal kun eenyushi billichi ishaa of taa of kabaj. Laa illallah Muhammad Rasulullah. Barnaafi amma barjoolee qashoo asheeta takka fakkaataara asheeta fakkaataara. Gaafa san bara wanni hojjetan. Sallaa jaarsa kiyyaa yaada jireenyaa yaada maalii yaada amma laal lubbuu tiyya takkitti la naafiyyee kan maal uffatte laattanumallee laalii tolfadhu laa xiqqoo gurra kanatti hin dhossine kana likkiitti dhossine ofiin jedha yoo san laal suuqii tana ba'uuf achi batat jedhee dhufee manatti gala. Yoo gadi ba'u uffadhee suuta shi shakak jedhaa laa akka jaartii namaasitti deema. Isuma kanaa des haa jedhu jedhee laa yoo ka inaafus ta'e yoo qullaa deemtis ka jedhu ta'e argitee ofiif jecha osoo hin taane nama saniif jecha qaqqaba laal tokkoffaa rakkoon ilmi dhiiraa wanni beekuu dadhabdan. An akka amma jiru kanatti amma mana keessa jiraami. Kana caala faa jedhee bittin jedhee uffata na qabu godhee laal qaama qabu hunda alagga yaasee deemuu ni danda'a akka namni biraa hundi na laalutti garuu akkasii miti rakkoon keessani osoo tun as jirtu isin immoo ta qullaa san laaltan garuu ta sir bira jirtu sun osoo ofirraa baastee uffata ta alaas uffatte san caala irraa bareeduu danda'a. Saa walalaa. Ati amma fakkeenyaaf dhageeffadhu jaartiin ta'e hijaaba uffattee si wajji deemti hijaaba uffattee siifis ta'a jettee rabbiifis jettee of sattarte isiin tun. Tokkoffaa indoom siif jecha osoo hin taane rabbiif jecha osoo hin taane sii kana sodaatteeti. Ati garuu ta biraa yoo alatti argite ta qullaa deemtu qaamni isii uffataan argite waxxaramee deemu yoo argite xiqqoos taatu inuma laalta siif galee jaartiin ta'e sun garuu hijaaba osoo ofirraa baastee uffata isiin uffatte isa uffatte qirtsiin isii san caala bareeduu danda'a. Jidduu tanatti immoo rakkoon ni uumama. Saa walalaa isin garuu rakkoo kana hin beektan. An amma san sun rakkoo jira keessa jirtu sun ni jirti dubbiin akka jirtutti. Wanni na dhiibee nama tokko qaama keessan fuula keessan bareedina keessan ega heerumne jettanii keessatti if dhoorgitanii if darbitanii kun jaarsa kiyyaa eenyuun narraa fudhatattee feetu foolee shiita foolee shunkurtii shunkurtii ka'uun bira tatteessanii jaarsa if jibbisiiftanii gaafa jaarsa isin maddii deemu nuura leeyinii jannataa baate fakkeettanii fakkaattanii wanni. Godhaa fidaa waan kana inni masakkaruu ni danda'a. ሲጀመር እንደዚህ አይነት ሴትም አይደለሁም። እሺ ጠንቀቅ ያልኩኝ ገጠር የተወለድኩ ከተማ ያደግኩ ልጅ ነኝ። Naafi si biirratti wajjin turre si annaaf kadir waqaxaan turre ati aayyoo guddoo fakkaata gaaf sana gochi teessu si eenyuudhaaf abbaa si deema naafiyyee si hinjaa ati shiita bal'aa tokko kaatte baawellee sana. Sinna sinna beeka moo isan na beeka? Okay, sinna beeka moo isan na beeka? Anis argee innis argee jira. Inni inuu eega gaafa deemee amma naafi. Ani laal namni miiliyoonni takka naa masakkaruura inni tokkichi naa masakkaruu lanee baqii ነው በቃ anaaf inni tokkichi naaf na masakkaraan አለቀ አልፈልግም ከብራ samiif dachii kana osoo ol yaa'anii naa masakkaranii hin fedhullee itti sin amanulle jecha isaa takkitti nama tokkicha san malee. Inni sirratti masakkaree bar sirratti masakkaree maal jee sirratti masakkaree beektaa? Naafi eeganan deemee maal argattee duraan akkatti hin bareedduu maarree jee akkatti lolaan turre sirra. An Khadiir nu mallaalu. Laa Inni isallee ammatti mul'attee dura isa ofiif osoo hin taane isaaf jiraachuu ture. Ofii mataa gaccabsee isaaf jiraachuu ture. Amma san hunda dhiisee ofii kiyyaaf of jiraachisu jira, ofii kiyyaaf jiraachuu jira. Si galee this is different, garaagarummaa qabaachuu qaba dirqama kun. Laa dhaggeeffadhu. Haati tantee bar haati teetiif obboleettiin ta'e ati obboleettii lakkuu garaa takkaa baate osoo qabaatte mataa shaashiin hidhaa mataa si nyaadhaa dhageeffadhu hin nyaattamtaa ofii fiigaa na dhufte. Na naafi dhaggeeffadhu. Waliin an siin jiru hoggoo ifii jiraatu boontee jiraataa goo Khadiirii jiraatu if darbitee jiraatta. Maal jechuu barbaadde akkan? Nuti bar waan bareeddu feena. Otis okay. Amma laal amma fakkeenyaaf ganama saa barbaade rafee saa barbaade lafaa ka'a. Siif galee ani immoo ilma namaati. Ni nyaadha, ni dhuga, ni hojjedha, ni dadhaballee. Ganama yoo saa 4:03tti kan namni salaam aleekum naan jedhu hin jiru. Fuula kiyya dhiqadhee fataa jedhee uffadhee nyaata kiyya hojjetadhee nyaadhee manaa bahuu danda'u yookiin immoo manuma ooludha siif galtee. Yoo inni jiru sallaa bakka inni ciisu ka'ee akka inni kun hirriiba yoo ka'u argitee akka meeshaa kanaa fuudhuuf shukoo akka ittiin jenne namni kun hirriiba keessaa akka hin kaaneef argitee kana hoo isa yaaduuf malee ofii yaadaa hin jiru malee distii waliin dha'uu ni danda'a mana keessa deemee. Gin suuta jedhee isa kana nyaata hojjedhee mana sirreessee maal jedhee ana ofii hirriiba hin quufne beeki ofii algaa takka irra bulle. Ofii hojii takka illee hojjetaatti immoo hojjuma hojjetaa bulle. Anis nama hin dadhaba. Siif gaafate dhaggeeffadhu dhugaa dubbatan firoomni hin jirtu hin cittu jette Oromooni. Dhaggeeffadhu onnattii nyaattan fiinuma ima si nyaadha har'a mataa si nyaadha. Wajji hojjetaa bultanii inni akka hojii hojjetaa bultan irraanfatee bareen sararatanyaa biraa sisee ganama inni. Tanaare. Irraanfatee normaal tafaxiroodha uumama uumama kun. Uumama haadhaaf abbaa kennarraa dubartiin addunyaa kanarraa uumamaan islaama kiristaana hin qabdu. Dubartiin hirribaa dhiira dura ka'uu qabdi. Yoo isi inni dura ka'ee isiinuu dubartiidha. Inni dhiira inni dubartii isiin dhiira jechuudha. An akkasitti fudhadha kiyya. Nama faana guddata jiru uummati faafu. Kanaafuu halkan dalagaa guyyaa dalagaa ani nama ni dadhaba ni nyaadha. Giza uffata miicadhu giza mana sirreeffadhu waan xiqqoo jedhe sa'aatii 5 ijaan akka ijaarsi kiyyan dhufee ammallee bat distii jala. Kheer inshaallah. Oi, no, laa dhaggeeffadhu naafi nama tokko kaddamuuf Khadiir tokkichaaf amma jaarsa tokkichaaftu istaayita dila kana haasoo dila kana mara si haasofsiisa. Gaafa garuu mana arabaa keessa jirtu nama 12 ka koddamte san humaata akkasitti hin fakkaatu. Maali qoy namni kun? Faraddu. እንደዛ ራሷን አልጣለችም አውቃ ነው። Eenyuun? Kijibaadha kan naafin akkana of hin ganne wallaahi hin kijibdaa siin jechuu jiran us jedhe ammala. Oi dhalaa. Warri beeku laa hissa. Jara keenya jarri jarri naafii bira jirtanii fi warri namatti jirtanis waan dhugaatii kan sintti dhaggeeffadhu. Naafi atis naafaan itti hin Warri qabu. akkas ta'uu hin qabu. Warri ibsaa bira jiru dhugama rabbiitiif malee namaaf osoo hin taane dhugama rabbii dubbadha. Warri na bira jirtanis anaaf osoo hin taane rabbiif dhugaa Oi dubbadha. dhugaa takka sintti hima. Dhalaa Oromoo keessa waan jirtu sintti hima. Waan dhugaa takka. Dhalaa Oromootu nama kaatee lafaa kaatee takkaa ni dhiiftaa takka mamadoon ni dhiisaa takkaa irratti fuudha. Ta duraan if quban qabne tun hoggeen irratti fuudhee dhageesse. Hinnaa kana haga asitti dibatti. Miilattis haga asitti dibatti. Mataa kanas ni tokkosatti. Chaapistik takkaa dibattee hin beeknes asiin akkatti ni laqqaatti. Kanas akkana ni godhatti. Qab qab qab. Bar addunyaa irratti namni bar. Gaafa inni fuudhee dhalaa biraa fuudhee dhageesse. San dura hoo heerume heerume dantaan qabdu haga harkaa boosan if quban qabdu haga jaarsi dhiisee biraa deemu quban qabdu uuma takka jaarsa jettee namatti ni saabdu gaafa na harkaa beekarte. Nama inni beekta. Waa takka ina ani ani ofii kiyyaa jechuu suuqaa lamin guyyaa kan guyyaa 5 nama saniif gad jedhee hatta baariyaa ta'ee fi kabajaa kiyyaallee isaaf jecha qaqqabadhee of ni jiraadha. Kazaa huccii namni sun akkana mil'annaan indoomaan ka sandaran ta'eetiniin ka lamin haga jiru san nama san laa nama tokko yogguu hojii jiraattu. Akkuma tamma jette kan argitee jecha kee amma jette ni deeggara. Maaliif dubartiin takka yoo inni hojii jiru san akkuma barbaadde ta'uu dandeette of maal jetteetini. Gin jireenyi dhugaa jechuun dubartii dhugaan jiraattu yoo taate nama Dubartiin san suuraa haguma wajji waan dandeettu godhiif dhiira takka sanii yookiin dubartii hojii jirtu sanii waan dandeette ta'eef dachii ta'eef sirra haa deemu. Gaafa ofiillee ta'ee sirrallee dhufte gaafa namni sun deeme allaqee as hin deebiin. Lameen haguma hojii jirtu san dhugaan jiraatte hojii nama san. San booda minaa gabba maa hojii cinqatta. An akkasi amma ofii kiyya. Naafi atuu amma eega gaafa Kadir jiruu fi amma tokko. Tokko. Tokko miti hayyee akka fudhachuu jira bar tokko miti lamin yoo san laal of gaqqabee waa hundaaf isaa jiraachuu ture tiyyayyuu dhiise. Maal yaadee? Si galee.